Dhugama dubartiin tuni dhugama dubartiin tuni nama shaamaa nama ifaa taate ofii akka shaamaatitti qal'ifte. ማን ስለሆነ እስቲ ህጻናት ራሱ አየ Mute godhadhaa. Biyya nyaadhaa isin seenaa kana himaa ijoolletti. Himi, wallahi, him dhageeffadhaan. Nutti himi, dhageeffadhaa. Wallaahi rabbii akka dhimaan naan jedhe seeta. Su'uudii waggaa 6 waliin jiraannee jette. Su'uudii waggaa 6 waliin jiraatanii biyya galan. Waraabbadhaa jiru, seenaa ajaa'ibaati. Biyya galanii biyyatti ammoo waggaa 8 waliin jiraatan. Waggaa meeqa jechuu? 16 irraa 2 yoo hir'ifte 14. Waggaa 14. 14. Amma achii kaatee biyya waggaa 8 waliin jiraatanii achii kaanii addaan bayan. Inni mana yala deemanii laallamtee jennaani rakkinni ka'eennuu ta'ee beetti, yoo rakkinni ka'eennuu ta'ee waliin jiraattanii yookaan addaan baatanii jedhee gaafate jedhan dooktorri. Akkuma kun dhibee HIV yeroo si maraamaranii jedhanii gorsa sii kennanii miti, jalqaba fakkeenyaaf dhibeen kun yoo sitti argame maal godhuu qabdaa, maal taata fa'aa jedhaniitiin jechuudha. Jennaani ani yoo rakkinni ka isaa ta'e waliin ni jiraadhaa haa jedhe jette. Yoo rakkinni ka isaa ta'e obsee waliin ni jiraadhaa jedhette. Inni ammoo yoo rakkinni ka isii ta'e ani isii yoo isiillee hin dhiifne isiidhaan adda bahee ta biraa fuudhaa. Ta biraa garuu ni fuudhaa jedhe jette, inni hin taa'u ani. Ee, inni akkas jedhe. ከዛ booda lamuu dooktorri maal jedhee ni laalee, gizee laalee jedhe, anaafis illee kophaa kophatti waamee isatti illee yoo himee anatti illee ammoo rakkinni ka isaati, isatuyyuu ilmoo argachuu hin dandeenye naan jedhe jette. Naan jedhee jennaan bakka rakkoo hin qabu jedhee, isaan ammoo rakkinni ka isiiti jedhi malee, rakkinni ka isiiti jedhi malee kan keetii hin jedhiniini, hamileen isaa akka cabu waan hin feeneefi rakkinni ka isiiti jedhiini jedheen jette doktoraan. Achitti rakkinni ka isiiti jedhee doktorri itti hime jedhan. Isatti. Ee, rakkinni ka haadha manaa kan keetiiti, haadha manaa kan keetiitu dhaluu hin dandeenye jedheen jette. Booda lamuu inni akkasumatti naannoo waggaa 2 waliin teennee kaanee addaan baay'ee fudhan, waggaa 16 jechuudha walumaa galatti. Addaan ni baanee, addaan bahee fuudhee naannoo waggaa 7 turree kaanee walitti deebine jette. Walitti deebanii Amma deemu. Ee, ta duraa saniin addaan bayanii ilmoo argachuu dhabee san irratti walitti deebi'an. Walitti deebi'anii amma kun garaa ilmoo garaa qabaa, naannoo ji'a 6 keessa jiraa jette. Kama isaa moo? Allahu Akbar. Kama isaa moo? Ee. Ma argitee? Allahu Akbar. Allahu laala. Ma jetta ilaali koo? Ma jetta? Allahu Akbar. Wallaahi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akkaan Maasha Allah. Maasha Allah. Akkaan garaan na bade jechuudha. Maasha Allah. Wallaahi. Isin dhugaatii bar kolfaa miti, dhugaa rabbi. Wallaahi akkaan Wallaahi. Wallaahi osoo taratti illee ta'e waan gaarii, wallaahi laziim. Ani Hatta maal se'e waan diraamaa bareedaadha. Osoo diraamaa osoo ta'e, osoo barreessanii amma warri diraamaa dalagu osoo argate amma kana birrii Baay'ee miiliyoona. fiilmii Amaaraa keessa hin jira waan kana argee. Akkanami? An fiilmi illee nama shisaa ture duraan. Kanaafuu maal jechuun barbaada, dhiironni keenya yeroo wanti akkas akkasii sun isin qunnamee jedhee akkuma dubartiin obsitu kanatti obsitanii, ammas akkuma dubartiin silaa carraa ofii bareedaa kana dabarsitee isiniif laattu kanatti dabarsitanii carraa bareedaa kana intala dubaraa takkaaf laattanii, wallaahi baay'ee natti tola. Laati Oi. jarjaruu amalu sheexaan. Sila qoy, dubartiin eegatu laguutti dhufte madeettimi. Aha, adaa wanta tiyya boottuu ifata. Usuma xurii laguu kanaayyuu argitu, duddaayyuu argitu, tan deennetu jira wallaahi. Oduma aadaan tun Wallaahi. aadaan aadaadha bara, akka aadaatitti itti dhufa malee tan ilmoon argannetu jira. Dirqama yoo aadaan itti dhufe ilmoo ni dhaltii wanni jedhamu hin jiru. Atam akka deettuuf hin dennuuf hin beektu. Maal taate hin maal hin deemaa hin deenye. Jaartiin waggaa 75 deessee haati faate. Jechuun kiyya yaa'anii killeen isii Oromaa ta'an ta'a cheekii wayii waan beektu wayii qabda. Ante hin gorogorinis inta balaashaan gorogorin hey ta'addab. Wawari dhagaa. Ana taateerti Ati kanas. kee ishee godhattee din ndee. Ani kun Ante ishee gargaare ani ilmoo qaba, alhamdulillah. Alhamdulillah. Waan sammuna kan amatti beektani. No, laali, amma wanni ammaa kun ilaali, wanni amma abdiin jedhe kun dubartii garii garii ta ji'a 3 osoo hin argin teettutu jira. Homa kana jechuun. Ji'a 3 osoo hin argini. Ta ji'a 4 fa'aa osoo hin argin teettutu jira. Ta Xuriin xuri. yookaayyuu akkaatamaa wannootiin jechuudha. Ta yookaayyuu Suni yoo haadha baatee maali beektaa dubartii dalagaa miite fa'aa asiin dura dubbannee turre warra amma dalagaa miite kan nyaata hin nyaanne kan yaa'anii adagaa qabutuyyuu xurii laguu kun akka tokko tokko itti dhufa san dhufuu ittiin danda'u. Isin doktora miti waan kana eessa qorattanii qo'attanii eessa beektan isin Nuti lamaanuu. faamiyyiidha warra waan dhageenye waan doktorri haasa'uu fi waan kitaaba irra jiru waan wayii ka dubbistu irraa barattami. Akkanaa. Argitanii ammallee dubartoota takka takka ta waggaa torbaffaatti waggaa sagalffaatti waggaa kudhanfaatti wanni kun irra mul'atutu jira jechuudha. Kanaaf namni akkaatama haalata qilleensaa haalatama jiraatuun malee wanni yookaan waan kana yoo argiteetiin jette ilmoo argatti maal jetti. Ijoolleen koomentii harka keessan haa citu waan barreessinaa. Uummata mataa qorqoorroo moo mataa qorqoorroodha wallaa dhugama jette. Waan barreessinaa. Waan barreessinaa. Koomentii dhiisaa. Xaafaa isin koomentii keessan laalee zanaa itti henna. Ndee mana ishee waan barbaadda fataadha kun just Akkasi kana guys dhageeffadha. Maaliif maybe namoota baay'eetu dhiirota baay'eetu wantoota akkasii irratti abdii kutatan jiranii. Jireenyi addunyaa kanarratti abdii kutachuun waan baay'ee badaadha. Abdii hin kutatin addunyaa kanarratti. Kanaafuu na abdii kutachuu irraa abdii kutadha. Akkas. Yaa sallallahu alaihi wasallam waan ofiitiyya salawaata buusaa jettee salawaata buusaa gaayisee. Taani ammoo اللهم jechuudha. صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. Ispoortii. Ani Ani ispoortii mul'achaa kan jira yaa fuulli koo maali haa? Bakka anullee waa dalaguu deemnaa viidiyoo waraabuu deemnaa. Amma waan goonu. Amma waan isin Inta Kadhaan akkuma itti fufee jira amma afaan toroggomuufi kun. أنا في اسمه هذا أنا في اسمه. Tinittinii namichaa toroggomee amma callee. Me now talk talk. You silent. Me dog dog. Talk talk talk. أنا اسمع هذا قسم ما في مشكلة بابا. Okay. Toroggomte xalaalle amma ammaas wal afooyti qoy toroggomuufi waan qaallichis bunaaf sooqidda dhaamate naa biti jedhee namicha baangaalii kadhatee qoy toroggomiin amma gayyaa ofi oofee irraa First kaate. Hofe. Achi qabe oromiffuma Hofe is oromiffaan hiike. sidamtitti guguma you bring. هو في اسمه هذا ما في معلومة. Haxxishoo jedhi. وصل. Hofe. Oofe jedhaan oliin akkaataa isii itti garsiisi. Oofe jedhaan Look oliin. look look. Look look. Here. Abbaa Hussein oofeeteeti kolfa. Oofeeteeti kolfa. Oofeetii kolfita godaana. Godaana oofee nu ladhu kolfita sidaamtitti dunni. Rabbi si haa dunnisu. Fafaay. Salphadhu ati. Oofee nu ladhu kolfita. Haxxishoo jedhe wala. Haxxishoo jedhi itti himi maal taate Haxxishoo Abbaa Hussein? jedhe. Wannan fanki qalata Okay. yaadhu. Okay. Hofe. Hofe here inside out out inside after like this. Stop like this. هذا سمسم تنباك هذا Kenna تنباك jechaatti تنباك budeena dhukkubee. Godaana si godaana nutti maqoo. Yaa ofiitti madda hin ta'u inni hin ta'u Oofee inni ka ol baafatu kana keessa ka haxxishoo gurbaa. Si galee. أنا yes. Yes. Ofumaa keetii itti madhu kan itti aanu itti Ammallee fufe. deebi'ee ani Faatima kulee akkatti hin jirru foon silaa argannee nyaachuuf dachiifsamii ta'e nurraa fagaate akka horii nadhee taane horii boojjii nadhee moora wayii nu bitta mana roobaatiif akkana mana bocaati akkana gortee shaanaa gurraacha na feelennaa. Yes or no? Yes. Yes. Jechuun akkana kolfiti mata godaanaa sun akkana maxxannee hin qabe. Yes. Yes. Itti himi. Itti himi dhiira gootaati deema. Godaana situ balleessaa. Ana itti. Intala xannee qabee Ammallee. Kadheen gaddaa san itti himaa. Dheengadda ana girma balaachoo xinniqi shamsuu ka ollaa kennaati obboleessa tigistuu isa utuu deemnu akkana gorree namni ho'i dubbii afaaniin nu qabeeti. Waan san gorree birrii 80 fuudhe. Gansaba ka ol fuudhu ka kiis ka baase katamallesu yellem yes or no? Yes. Yes jedha baddutti jedhe jechoo diddeessa abbaa kee dadhaboollettee konka. Ammallee deebi'ee. Mucattii isin biraa isin rabbashaa jirtu san of biraa kaasa qunxuuxa. Shanxaree nu jala deemtu hojii. Ammallee deebi'eetti kun maali godaan amma dagadhi kataafteertu maqaanatti mana himataa tokko tokko konka. Duwwaa. Gaasi gaasi gaasi. Gaashii suggee sadii gaaf mana kunoo mana balaachoo kaanneeti haati seenaa achirra kataa xaarmusii gansabaaf irraa qabatanii isiillee shuggee sadii nu bittaa waan ibsannu dhaamaa bul'aa jirra akkasii qabda kanallee yes or no? Yes. Dhugaaf ta'aaree gurbaan yes jedhaa yeroo Bada rabbaabseen. godaanaa kiyya waan qadatti qabadhe maraa dhiise, namichi waan an jedhu maraa yesima jedhaara. Yesi yennaa ijoollee ammoo isin Maal jechuu yesiin? Wanni ishi jedha jette. Rabbi isaan rabbi naa ta'e. Moora dagattan moora. Lafee.